بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan kiyya, akkam nagayaa fayyaan isin jaa? Bikka jirtanitti nagayni kiyya kan qomarraa ka'e isin biraa ga'u. Itti aansinee, Ramadaanni guyyaan 15 gala kute. Har'a guyyaa 16ffaa, 15n boodaa keessa eegallee jirra. Ramadaanni seennaan isaa guggutii, bahinsi isaatis guggutii nutti jira. Nu rifachiise jechuu kiyya bahinsi Ramadaanaa. Haa ta'u immoo laakiin maal irraa bu'aa buufannee waan jiru guddaan Ramadaana kanarraa bu'aa nuti buufanne, faayidaan nuti irraa arkanne maaltu jira waan jiru. Ramadaanni khayrii hedduu walitti qabatee dhufa. Gisee hunda khayrii hedduu walitti qabatee dhufa. Fiihi الرحمة والمغفرة وعتق من النار. Ramadaanni isa keessa baatii rahmanni namaa godhamu, baatii araaramni namaa godhamu, akkasuma ammaas deebii ibidda irraa ittiin qulqullaa'an. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayita gartee baatii Ramadaana tana dubbatu: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Baatiin Ramadaan baatii keessa gartee Qur'aanni bu'e, qaceelloo ilma namaatiif. Qaceelloo ilma namaatiif baatii keessa Ramadaanni, baatii Ramadaan keessa Qur'aanni bu'e. وبينات من الهدى والفرقان. Baatii amriin keessatti adda namaa baatu, kan jallatees ittiin qaceelu, kan gartee rakkoon isa mudattees ittiin furamu. Tanaaf 15n duraa kute gala. 15n boodaatti ammas nu deemaa jira. Keessa jirraasi. ما الذي استفدنا منه؟ Maal irraa bu'aa buufanne mee? Ramadaanni yoo sirra dhufee osoo bu'aa, Ramadaanni yoo sirra dhufee osoo bu'aan buufanne kasirra dabru taate, abaarsaa jira. Abaarsa Nabiyyallaa Jibriil kadhatee Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaatu wassalaami aamin itti jee. Ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami guyya jimmata osoo khutbaa godhaa jiruu Jibriil itti dhufee du'aa godheef. Du'aa inni godheef san keessaa tan duraa, nama gartee haadha abbaa isaa dhaqqabatee, isaanirraa isaaniif tola oolee, isaaniif gartee goflaa isaa karaa rahmataa qaqqabee, isaanirraa bu'aan buufatin ibidda jahannam keessaa haa fagaatu. Nabiyyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam aamin jee. Akkasumatti ammas deebii namni baatiin Ramadaan irra dhuftee, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa Allah, namni baatiin Ramadaan irra dhuftee baatii tana keessa dalagatee, fayyadamee, ibaadaa heddummeeffatee, Rabbiin sababaa tanaaf isaaf hin araaramin, ibidda jahannam keessa Rabbi isaa haa fageessuu jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam Jibriil alayhi salaami Nabiyyallah Muhammad aamiin kajoote jechuudha. Kan sadaffaa, nama gartee Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam bira dubbatamee isa irratti nagaa fi rahmatan buusin, ibidda jahannam keessaa haa fagaatu amiin jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Tanaaf baatiin Ramadaan yoo akka nurra dabartu taate, osoo nuti bu'aa irraa hin buufatin, osoo waan takka hin dalagatin, khayrii keessatti hin dabarfatin, waan adda addaatiin, khayriin hedduudha. Khayriin ta horii jira, khayriin ta humnaa jira, khayriin akkasumatti ammaas deebi'i tan gartee ibaadaa tun cufti wali siif qabamteeti as keessatti mizaanni siif ol kaa'a jechuudha. Tanaaf obboleen kiyya, guyyaan 15n Ramadaanaa kan dabre Rabbiin gartee ibaadaa teenya nurraa haa qeebalu. Kan as deemus warratti jajjabaatee toltuu dalagatu Rabbi nu haa godhu jechaa, wanni asirratti dhaamuu barbaade yoo jiraate, namoonni obboleeyyan kiyya kan FB irratti, keessaafuu FB irratti waan hin taane baatii tana keessa ilma namaa dogongorsiisuu fi oduu biyyaallee maan taane marrajaa kijibaa. Kan fakkaanne namaa gadhiisaa jiru. Iyyaakum an tattaqullaha, keessaafuu yaa nama Rabbitti amante, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dhugoomsite, wayla kaan siin ja'a. Maa bika, maaltu siif ta'e? Fi shahri tawba, fi shahri rahma, fi shahri fiihi khayrun kasiir tana keeysatti, baatii rahmataa, baatii tawbaa, baatii namni keessatti waan gaarii wal dhageessu keessatti, waan hin fakkaanne sirraa, waan nama amantii islaamaa qaburraa hin fakkaanne hojjechuun keenya baay'ee nama gaddisiisaa. Akkatti irraa fayyadamni isin jaa dhaamsa gartee obboleessaati. Katti aanummaas deebi'i haga hafee Ramadaanaa kana keessatti akka bu'aa irraa buufannu, akka jajjabaannu, bikka jirru namni gartee akka du'aa'ii walii godhu, balaa irra gartee addunyaa mudatte tana Rabbiin baatii tana keessatti Rabbiin rahmata nuuf godhee, ummata islaamaa mararraa Rabbi nuuf, ummata islaamaa mararraa Rabbi haa kaasu. Du'aa'ii teenya gartee bikka jirru akka du'aa'ii wal cinaa dhaabbannoon isin jaa. Ijoolleen teenya insha Allah kan gartee live baatanii na daawwattan, jazakumullahu khayran isin jaa. Liveiin fuulduraafis ba'uuf hin ta'a insha Allah. Wanni hin ba'uuf dhengada dubbadheetiin jira, waa lamaa fi faallaa ummata gartee live bahee waan hin taane hojjetuuti insha Allah. Faallaa bahee faallaa ummata waan hin taane dabarsuu live bahuun wanni jenne, Rabbiin laal, meeshaan nuti qabnu tun takkaa ta diin kaddamtu siif taati, takkaa ta diinit duultu sii taati. Meeshaan koompitara haa ta'u, mobaayila haa ta'u, waan ati qabdu marti, horiin keetis akkasuma jechuudha. Takkaa ka diina kaddamu, takkaa ka diina duulu ta'a. Namni horii isaa karaa khayrii irratti hin baasin karaa sharrii irra baasa. Namni lubbuu isaa gartee takkaa fayyaa isaa karaa khayrii irratti ittiin oofin, karri inni oofu karami karaa sharriiti. Haadha macruuf tun beekamaadha. Tanaaf live warra bahee ilma namaa dogongorsiisu hedduu jira. Bi'iznillaahi ta'ala nutis live baanee ilma namaa gartee akka hin dogongorsiisne, akka namni keenya hamilee walii horuu, wal jajjabeessuu asiif insha Allah isiniif waliif dhaamuun barbaachisaadha. Aqlii ilma namaa kanatti wal dorgomaa jira laal, haqaa fi baaxiluu. Haqnis aqlii teenya tanarratti gartee fudhachiisuudhaaf ni fiiga. Baaxiliis akkasumatti aqlii ilma namaa tana fudhachiisuudhaaf ni fiiga. Kanaaf warra haqa saniin aqlii ilma namaatti dorgomu ta'uu qabna nutiin kun insha Allah. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.